baasu shashee waliin taphabaane lootaafin si barsiisa walii waan eegakkatanne. Joraa koonaaf jirtaa marii koo marattee wantan keessa jiru osoo dhuftee agarte waan jaalalli keenya godhe gaaf tokko maaka halkan walakkaa ka'een galaana jaalalaa daaka atoo naaf hin hubattu waraantoo laphee jalaa yaada kee keessa ooleen yaada kee keessa bula meesiif jireenyi maalii anaaf jireenyi dukkana tasumaa siin ala gubaan jaalala kee onnee kiyya lixee coraa qaama kootii hundanarraa fixee ati da'oonaaf ta'ii morma kee jalattaan dheessa gororri kee aannanii onnee koo qabbaneessa halkaniif guyyaan jedhu suma barbaachan fiiga dhibee koo hin himadhu of keessattan dhiiga waa'ee koo maal siif himuu isa kamiin dhiisu gaafan siin mufadhe garaan gadi nan ciisu osuma dhageessuu hin didinna jalaa wal malee hin jiraannu hin fagaatinarraa onnee wal barbaaddu walaa baasnu dharraa jibba keetiin miti sirraa fagaachuun koo sin obsa jedheetis nadde garaan koo dhokataadha sagaleen kee osoon beekin ol seenta ani yaada keen dadhabe ati maal keessa jirta nan dhokfatin michuu koo garaa kee natti maddu ani qaama keetii tasa ormaaf sillaadhu jaalala dhugaan siif qaba kan baraan hin daangofne siif jiraadhee du'uun koos egaa waan hin oolle baasee sitti ni madhu of keessattan gunguma kan kee yaanni maali kan koo yaanni suma keessa koo qabatte hidda dhiigaaf tiru joraa koo yoo nan dhukkubsadhes dooktorri koos maam kan na yaalu hin jiru. Fooliin kee urgaa'aa akka asheeta lagaa ammeenya keen fedhuu siifan hawwanagaa an kan biraan qabu jaalalleen koo suma kiiloon kiyya kunoo yaada keetiin dhuma ati kudhaama kootiin morma kootan si hidha ofitti nawaami addunyaa keen fedha ammeenya kee fedhu gurri koo dhaga'u keessi koo na aara garaan nan danda'u suuraa keetan ilaala akka waan natti furu yeroof na tasgabbeessa garuu furmaan hin jiru sammuun koo na gaafata jechoonni tarree galee akkamittan callisaa keessa koosituu dhaale nagaatti naan jettee yoo silkii cufattu sammuun na jeeqama keessi koon boqatu omaayyuu sin nuffu si waliin haasa'ee halkan guyyaa guutu sakandiin sin shakkine baay'een si amane sirratti of gateen onnee koo siif bane ijaan si arguun hawwa bu'ee bahee jirmaaf dame jaalala keetiif jedheen nama hedduun jibbame maaf diddee joraa koo onneen na simachuu tarii na dhoksitee narratti baaftee michuu nan jaalattu jettee na shakkitee tarii looyetan siif dhufaa afoo lafa barii of duraa si dhamnaan keessi koon gammadu gamoo ijaarrattee buufata onnee koo gidduu keessi koo si hawwa qalbiin koo si yaaddi lubbuu si argattee boqachuu barbaaddi akkan si jaaladhu almeeqan siif hima dhiiga keetiin makameen nama ta'ee deema keessa koo facaateen akkuma urjii waaqaa ati goota jaalalaati natu siif baaraga furmaata naaf laadhu aaraaf gaffii dhabe suman yaadaa bula halkan ciisa dadhabe natti himee joraa koo garaan kee maal yaade waan hedduu naan jettee ulaagaa naaf keesse ulaagaa keessanaa dogongoreen cabse osoon si jaaladhuun ofitti si aarse kan darbe dagaddu kan nufu ilaali badiin kan kootumaa anaaf irra tarii jaalalti qixxeedha kootu na gargaari miira koo mooteettaa siinaan hoogganama badii koo fudhadheen gaarummaa kee hima badii koo fudhadheen gaarummaa kee hima. Mee yaadadhu joraa koo wanta waliin jenne jecha namaan dhageenyu hunduu odeessu anaaf si du'a qofa kan gargar nu baasu jennee tarreessine ulaagaa jireenyaa sila sawwittaba jaalalli fageenya dhiiga koo qabatteem akkam godheen dhoksa na keessatti biqiltee akkamittan obsa gororri kee damma caala dhandhamadheen arge jaalalli kee akka abaaboo na keessatti marge suma barbaachan fiiga iddoo jirtuun oola nyaataaf dhugaatiin fedhu situu naaf ta'e soora bakka namni sin argineen iddoo olaanaa si kaa'e qubeen maqaa keetii dhiiga koo irratti barraa'e afaaniin albaddu maqaa keetii nan dhaadadha of keessatti si galmeesseen amma si daawwadha maaltu adda addan oofaree joraa koo fageenya karaati moo hammeenya namaati kana xiinxalteettaa mee xiqqootti yaadi nama waliin haasaa jibbeen yaada keetiin bada dhibee qabaadheen miti si dhabuu koottan aada sobaaf sossobbii malee sin jaaladha keessorraa jaalala dhugaan siif qaba kaleessas taananarra boo'inaan jedha bo'us maalan fida sin obsa jedheetis garaan koo na dida jaalala keetiif jedhee yoon akka maraatu ta'u garaan kee maaf jabaate xiqqoo ishee naaf na'u jalqabni keenya tolee dhumni keenya isaa bareedu barris lakkaa'amu suma kanaan eegu jaalalti dhugaa yoomuu aarsaa guddaa qabdi bubbullee wal argina hin kutatin abdii inni waliif nu uume yoomuu waliin nu ga'a jaalalli keenya har'aa bulee riqicha ta'a. Gaafan si yaadadhu taa'een maal lolaasaa wanta dabarsinetu garaa koo naraasa waca sammuu keessaa kan namni nu banne
akkamittan dagadha gaafa guyyaa jalqabaa gammachuu wal simanne hirriba tokko malee kolfinee sisseeqaa teenye haasaa bulle ija keessa wal ilaalaa wal quufuu dadhabne har'alee nan yaadadha ija duraa nan banne of duraa sidhamnaan arrabni kun hidhama dubbachuu hin danda'u meeshaaleen qaama koos gosi argan nagaa ta'u akkan si jaaladhu nan dubbadha malee hin danda'u callisee baay'een si mararfadha ofirra caalchisee gadda kee hin fedhu gammachuu kee fan dhibbadha ati lubbuun naaf jiraadhu ani lubbuu kun siif laadha siidaa yoom hin jigneen onnee koorra siif dhaabe jaalalli kee natti cimee sammuu koorra yaabe hilloo tana keessaa akka bishaan dololloo fageenyis yoo ammaa ta'e dhokadhuu kootu maaloo yookiin siinan jiraadha yookiin siifan du'a wabii jireenya koo situu anaaf ta'a. Qopheessituun walaloo kanaa Simboneetu bedha. Walaloon kun isin tolee like share gochuu akkasumas comment gochuu hin dagatina. Dabalataanis walaloon kun isin tolaan namoota jaalattan affeeruu hin dandeessu. Namoonni yeroo jalqabaatiif gara chaanaalii kootii dhuftan ammoo baga nagaan dhuftan anaa dhufuun isin jedha. Subscribe gochuudhaan maamila Simboneetu ta'uu ni dandeessu. Viidiyoon koo kanarraa asumarratti goolabama. Viidiyoo kan biraatiin hanga walitti deebinutti waan faana turtaniif hedduu gammadeera galatoomaa horaa bulaa.